Magariisa ka tahe, kaan ammootu ittiin goggogaa ka tahe je. Akkanaa mire. Hayyee gaarii dhagaa maantana naa himaa jetteeni. Tafsiira manaama kanaa naa himaa, tafsiira manaama kanaa jetteeni jee duuba gaayii. وما نحن Wamaa naanu nuti waan taane. تأويل الأحلام. Hayyee gaariidha, qaaluu ni jaan duuba manguddoonni cidhattaan jetteen ni jaanii. Adgaasu alaaminii, adgaasu alaamin jetteen hayyee. Qaaluu ni jaanii adgaasu alaaminii. Hayyee, adgaasu alaamin jetteen, adgaasu alaaminii. Bursuusa manaamaati sanuma jala. Bursuusa manaamaati jennaan, bursuusa manaamaati jedhanii. Hayyee, bursuusa manaamaati. Bursuusa manaamaati jaan jennaan, bursuusa manaamaati. Wamaa naanu nuti waan taane bitaawiilil ahadiisi ahlaami. Hayyee, fassaarii manaamaa jetteen biyaalimiina. Beeynun taane, beekoo waan taane jetteen, beekoon boonuti manaama qabii. Manaama sirriiti malee. Kun bursuusa. Nurraa dhiisii. Wala namni beekna nama beekne tokko illee qoytu. Haa. Tola gaarii. وقال وقال jee. الذي نجا منهما. Inni nagee beeni jee, minhumaa isaan lamaan irraa inni nagee beeni jee. وادكر. Yaa haala yaadateen jennaan, tole gaarii. بعد أمة. Eega yerootii, eega yerootii jennaan, eega yerootii. أنا أنبئكم. Maal jettan? أنا أنبئكم. Akkuma mataan naannee fakkaatti waqaalichi. Ayyee, gaariidha jennaan, ayyee saboo. Afarsoo cimuu ija. Haa, intalee akkana jennaan, intalee. Ayyee, gaariidha jennaan, وما نحن بتأويل الأحلام. Walillaa kama manaamaa biyaalimiin ittiin qabeenyum taane. Nafoo anfusihim ilma maalaa ta'wiila lahu. Haayya, lubbuu isaanirraa ni dhabamsiisan. Haayya, ilma maalaa ta'wiila lahu. لا مطلق العلم بالتأويل. وقيل إنهم نفوا عن أنفسهم علم التعبير مطلقا ولم يدعوا أنه ورت لا تأويل لهذه الرؤيا. وقيل إنهم قصدوا محوها من صدر الملكية. Qoma mootichaatii akka ifiin hin yaaddee akka hin yaaddoyne haaya irraa xaraquudha fadhan jee. Ayyee, tole, gaamaan daneetteen ayyee nutti hin barin. Kafalaan jira, kafalaan. Haa, gaariidha, gaamaan daneetteen ayyee, tole. حتى لا يشتغل بها, akka isii tanaan hin shaakalleef jecha. ولم يكن ما ذكروا من نفي العلم حقيقة. وقال الذي نجا جبه. قال الذي نجا منهما. Inni nageebe isaan lamaan irraa, inni nageebe ni jee isaan lamaan irraa. وادكر. من الغلامين وهو الساقي جنان وباس الذي قال له يوسف الدين وادكر. وادكر. على يادتني. بعد أمة. غيروتي، غيروتي جنان، غيروتي. أنا أنبئكم. على غيرو درتوتي، وادكر على يادتين جناني بعد أمة جتون غيرو ديراتي جنان، غيرو ديراتي. Usee callisee achi booda yaadate jechuudha. آه. Usee callisee achi booda yaadate. Osee calliseen irraa dhiis haa, waddakaraa oduu dhageessuu kana ittaasa. Hayyee, gaarii dhoo, قال الذي نجا منهما من الغلامين irraa warri kana geebeeni jee tokko ati haaya gaarii dhagaayi ni fannifamtee duuta jeeniimi. Kabeesan waddakaraa haala yaadateen بعد أمة eega zamana dheeraati. زمنا طويلا جنان أنا أنبئكم. أنا أنبئكم. Ummatiniin kun ummatatti illee nu dubbatamaa jennaan, hiikkaa hedduu qabaati. Hayyee, gaariidha, أنا أنبئكم, anatu isinii odeessa, anatu isinii odeessa, anaatu isinii odeessa jetteen بتأويله. تأويله. Tafsiira manaamaa jeenii. أرسلون. Ergaan ergaa jeeni, masaafaraan akkanaadha. Ergaan ergaa jeeyya. Qarshallee qarshalleedha jiraati, qarshallee jira. Qarshallee jirti dhiirti tafsiira beeytu. Manguddoo asuman nurraa dhiisa. Waa gartee gaariidha ammaan tana. Dhiira gartee gaariidha ammaan tana manaamatti taphattu. Dhiira ajaa'iba. Dhiira ajaa'iba jira. Tanaaf mataa ifin uwwisina. Haya gaariidha gaayin akka naaboo masaafaraa qofa ka waan harshallee nama geessu. Haya tole gaayii. Yuusufu. Gaariidha ammaan tana gaariidha jetteen Yuusufu Yuusufu. وفي الكلام أذن جدين أي فأرسلوه تاتي جانيتي إرقاني تقدير فأرسلوه إلى يوسف جنان فصار إليه ديم قريسا فقال له يوسف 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 جيني يوسف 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 يا يوسف يتين يوسف يوسف جيا أيها الصديق. يوسف يوسف جيني يوسف يوسف جيا أيها الصديق يا إسا الدودوغا دبتو يا شيخ جيتين الدودوغا دبتو أفتنا. غاري لتين غاري لجيا إلى أمة مدودة جتين أي غاري لغاي أي غاري لماندنتين أي غاري لغاي بعد زمن أمة جتين والأمة والجماعة الكثيرة جنات أي وكل جنس من الحيوان أمة لين مجابتي أي تلقاي كذبه أي غاري لجنان أمه يا أمه أي أمها جنان كان جنيني آية لقام أنتنا يوسف يوسف جيني أي يا يوسف جدين على أسف نداء على أسف النداء جنان أي يا يوسف يا يوسف يا يوسف جدين أيها الصديق يا إزيد دورغا دبتاتي يا غير دورغا دبتو جي يا غير دورغا دبتو أبو بر ni imaana wadanda biya inni makka san arkee mire achi galee farshoo baasu jira bar haya fayasqi rabbahu khamran jee bar gaawwaadhaan farshoo baasu jira mire mon akkasi obaasu ta'a jee haya tafsirri manaama gartee inni namaa himu gartee xayyaarii mire yaa isee hedduu dhugaa dubbatu gaafa kaan ukkanettee akkanettee akkasitti gartee dubbiin tabbabaati. Ayyee aftinaa nu himi. في سبي بقرات في سبي بقرات في رؤيا جور مرة سبب بقرات فصاري منا منا ملون تربار کے جنانی في شاني چو سبع بقرات جدني منا منا مگرتے لون تربتني ارکے غیزتی مانی جزبو gagabbattuu qataatee isii nyaatan jennaan gagabbattuu tana ka nyaatanii torba huqqattuun ka nyaattu torba huqqattuun ka nyaattu torba huqqattuun ka nyaattu yoo torba huqqattuun ka nyaattu torba huqqattuun ka nyaattu ayyee gaariidha tole gayii. وسبي سنبلاتني متى تربة من أودي زدن أي قلول تربة مغريزة غطاتي عمو تبرا قوي دوتا تاتي نزمين آيمي جنان إنتا نزنايمي ويمال كنما دوكوتي جنان إنم دوكور كدبيتنا آيي من آيمي جيا نايمي Aye kolola torba eddin kolola torba yo. Aye kolola torba jannan kolola torba sumbula gizejan yoqa kamadi jannan aye gari dagai kolola kaisan jirtu. Ha? Akkas jechu bila kaisan jirtu garte. Aya mata tokkicha gartee gari dagaa gizejan. Ay bila kaisi jira kolola kaisi. هاي قلولا تربة أيه غاري لغا مدنتن أيه تولغاي أيه غاري لجنان أيه تولغاي مرة سبب كرات إلى هو ترك ذكر ذلك اكتفاء بما هو واثق به أيه من فهم يوسف بأن ذلك رؤيا وأن المطلوب منه تعبير ما جت لعلي بن سيا. إلى الناس. Shalleen siyyoo dheertuu taate tagartee gaariidha jennaan taate akkasi gaayii waa yaabbillee itti kannanii ergan. Yoo qarshalleen Nabi Yusuf keessa jiru dhiyoo taate immoo gaariidha gaasumanne gam bakkan dhaqu dhaqeetiin fida. Tole gaayii. لعلي Tafsiira si. أرجع Laallee fiinsa yaa Yusuf hojjenii. أرجع إلى الناس. Hin deebi'aan ibsaya jennaan gara namaatiin deebi'aan ibsaya. Gara namaatiin deebi'aan ibsaya jennaan gara namaatiin deebi'aan ibsaya. لعلهم يعلمون. Akka isaan beekaniif akka isaan beekaniif akka isaan beekaniif akka isaan beekaniif jennaan akka isaan beekaniif boo. Haaya akka isaan beekaniif fadlaka darajaate jennaan yookaan maarifataka. Ati tafsiira manaamaa ni beektaa jennaani. Aboo gaarii dhagaayi warra akka kee kanatti hin beekne jennaan kanuma taa'u jiraati. Qabxii olaanaa qabdaa jennaan ati timirtii beekta. Ayyee bakka tanaan jennaan ayyee tole gaa nama jabaadha. Ayyee gaariidha jennaan darajuma teetu akka beekaniif jecha jennaan ammaanuma qofa beekoo. Ayyee tole maal jetta? قال Qaala jee. تزرعون. Yaa bootuun nama dhibdii jeeyyaa tun nama dhibdii jennaan umman irra sii buusaami. Aboo isaa qaba dhiiroo kitaaba dubbisamoo jennaan ajaa'ibuma rabbii qaba. Ayyee gaarii deettiin kasi gaayii tole maal jetta? تزرعون. Hayyee tazra'uuna ni facaafattanii ni facaafattanii ni facaafattan jetteen ni facaafattanii. 7 سنين. Ama 7 facaafattaniiti. دأبا. Wal faanarra jetteen wal faanarra yaa. وما حصدتم. Hayyee tazra'uuna ni facaafattanii 7 siniin ama 7 facaafattanii ama 7 facaafattan jetteen yookaan tazra'uuna kana qabaruun bimaana lamri goona jetteen ayyee facaafadhaa 7 siniin jetteeni dubbiin jabduudha jennaan tazra'uuna facaafadhaa. Facaafadhaa ama 7 facaafadhaa daaba wal faana facaafadhaa. وما حصدتم. Waan oomishattanii fadaruuhu. فذروه. Lakkisaa lakkisaa jetteen lakkisoo laal gartee kana laaluudhaan ji'a kana laaluun amriin dhufne. Ayyee fadaruu jetteen lakkisaa lakkisaa jennaan lakkisoo. في سنبله. Ayyee tole gaafii kulli sanatini cufa amatoowwan qottanii kana hundaa'u lakkisaa waan oomishattan jetteeni. Lakkisaa fadaruu jetteen ayyee fi sumbulii qola lafaa keessatti lakkisaa. Illaa qaliilan. قليلا. Waa xiqqashoo mimmaa taakuluuna. مما تأكلون. Waan nyaattan malee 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 qallaba malee waan qallabaa malee waan qallabaa malee maasattum fi kulli sanatin min asiniina almuqsaba amata gabbataa kana fadaruu dhaalika almacsuuda lakkisaa oomishamaa san hogguu oomishtan qamadii fi sumbulii qolola isaa keessatti lakkisaa jetteeni aboomatuma isaa keessatti lakkisaa walaa tafsiluu jennaani tumtanii irraa gartee shukultanii firiin baasinaa li'allaa yaakulahu suusu suusiitu nyaataa billaacha nyaataa ayyee gaariidha billaachatu nyaata yookaan gartee gaariidha ayyee bineensa waan kana nyaatutu jira gaayii. إلا قليلا مما تأكلون في هذه السنين المقصبة فإنه لا بد لكم جنة من فصل أم سنبلي. هايا واتي كونيا تمالي سنقولا لوجي نياتنا إرابا فداكم دريتي تمداسا. أي واقتصر على الاستثناء المعقول دون ما يحتاجون إليه من البذر. شنيون دبتني ديرو الذي يبذرون في أموالهم لأنه قد علم بكم من قول تزرعون لا. فاجعفت دايتشو غنا الرابي كم. هاي إلا قليلا مما تأكلون. هاي واتقوا أن يتملي خجوخان جزيجو. غاري دغاي. سنينيس كرم خيس جرا تزرعون خيس جري. Haa shanyiis irraa ol shanyiis ka bar shanyiis tumaniiti facaasan malee ka qololaa wayii facaasaniire. Ayya tole gaa kanaaf akkana godheettiin iyyee tole gaayi. Haa ajaa'iba rabbiitii tole gamman tana gaariidha jeeyyootti yaasinuun. ثم يأتي Summa yaatii eeganaa ni dhufa. من بعد ذلك Achi booda ni dhufa. سبع شداد Gaari min baadi dhaalika saba siniina jetteen ama torban gagabbatoo san. Amanni torban namu gaarii dhagaa waan oomishe. Haaya qamadii kuma jirtu tuula dhiisaa jechuudha beekadhu. Tuula yoo dhiifte rooba farraa eeyda malee qaayidumatti ka'a. Midhaan tuula dhiifnaan gartee gaarii dhagaa qamadii haaya waan qolola kana keessa dhiifnaan haaya gaarii dhagaa bineensi hundi nyaatu jechuudha. Haaya billaachoonni adda addaa nyaatu duniyaa keessa dhukkee irraa kaasu kun. Kanaaf hunda tuultaniituma tuuluma dhiiftan. Haaya ama torbanuu Waluma qaban. waluma qaban hanga nyaatanii fi hanga shanyii malee. Amanni torban kun ammoo amata gagabbataa beekamu. Karoomni walitti dhaabbatu. Ayya tole gaa'ii summa yaa'tii ثم يأتي yanaani dhufaa. من بعد ذلك Eeganaa dhufa min baadi dhaalika ama torban san booda ni dhufa min baadi sabaa siniinetti min baadi dhaalika eega ama torban saniitii ni dhufa eega ama torban jette gagabbatoo saniitii ni dhufa. سبع شداد Amata torba jajjabootu dhufa amata torba jajjabootu dhufa qabeelti jabduudha jetteeni. Karoomni tokkolleen hin jirre kanaaf dhufuu taa'etteen sabuun shidaadun saboo siniin jechuun mujdabaa jetteen mujdabatun jechuudha gaayi. Amanni torba goggoytu haaya sabu amru alannaasi bo. Ibiddi gartee gaarii dhagaa akka waan lafa tanarra bu'ee ka fakkaatu. Oowwi hundi nama jabaate jennaan beelti hundi nama qabdee kan midhaan tokko magarre jennaan karoomni takka dhaphin jenne dhaphii takka. Haaya gaarii dhagaa abbaleessattan. Hayyee tole. يأكلنا Yaakulna ka nyaatanii ما قدمتم waan dursitan jetteen hayyee nyaatanii hayyee gaariidha jennaan yaakulna alawna jennaan warri isaanii ka nyaatu hayyee ka nyaattan jetteen maa qaddamtum waan dursitan jennaan waan dursitanii. هن Aboo shari'aan teenya ni qabdi ka ol kaayatu hundalaa garte. Haaya ol kaayatu hin qabdu amma ni qabdi boo. Haaya tole gaabbalee Nabi Yusuf yoo آية نبي يوسف دوب شريعة نبي يوسف تن آية قاري ده شرع لنا ما له يخالف شريعتنا ما له قاري ده إن قبضوا كنا وقاتا مسوما چلا هذا آية تولي قبل سلطان كنا قب دينغر سوت آية مسوما كنا دينغر يجي زورا يوسف كنا كجلو نورو آية تولي غاي بريچه کرو کب مسوم كنا آية سورا يوسف كنا کرو کب وانجيو آية دي eh akkatti daanee waan midhaan hin balleessine kan hunda qara'u. Haaya gaa'ee akka yeroo dheeraaf namaatti turu haaya misoomni qonnaa qara'uu qaban jee tafsiira suuraa jechuudha. Maal jettanii ebnuun? Haaya tole gaammaan tana jennaan sabuun shidaadun. Yaayyee gaariidha yaa kulna maa qaddamtum lahunna min tilka rubuubi biroowwan almatruukati lakkifamtuu qataate sanirraa fi sanaabiliyaa. قولوا ونزي غيزت إسناد الأكل للسنين مجاز أي والمعنى يأكل الناس في النت أو يأكل أهلهن والرزق نياتم ما قدمتم لهن ما قدمتم لهن ادخرتم لأجلهن وأنا الكيسان جتين ومن باب نار يجود صائم أكجنسون إلا قليلا مما توزنون مما تابسون من الحب لتزرعوا به لأن في استبقاء البذر يجود تحسين الأقوات. Haaya gaarii dhagaa firii hambisuu keessatti taasiinul aqwaati garte nyaata tiisuu keessa jira baay'ee haaya yookaan shanyiin biyyarraa dhabamte shanyiin biyyaa godaante kaamu kanaaf bara haaya tole gaammaan tana abbaan beeydaa afaan jennaan ayyee tasunu tuusinuun jechuun taarisuuna jetteen tuddaqiruuna maal jette deemeen hun deem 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 قدمتم لهن waan dursitan lahunna isaanii waan dursitanii إلا قليلا waa xiqqoo mimmaa tuusinuuna waa xiqqoo jetteen waan ol kaayattan irraa qatee malee. Waa xiqqoo ol kaayattan irraa qatee malee maa taabisuuna jennaan meyyee min alabbi firirraa waan ol kaayattan malee litazra'uu fi jetteen kabajaawattaniif jecha li'anna filistisqaa'i ayyal badri taasiinu gartee aqwaati aqwaata tolchuutu jira jetteen ol kaayuu kana keessatti deemnuun boo addaar jaganti keenya maal jetta duuba addaar garaa naman ba'uu dhageesseeti. Ayatole gaayii summa yaatii ni dhufa boollatti awwaalan isa ganti keenya. من بعد ذلك Eeganaa ni dhufa min baadi eegasii ni dhufa eegama torbaatii ni dhufa. عام Amataatu dhufa jennaan bara tokkootu dhufa. فيه Bara saniin keessatti يغاث الناس ormi qaroomsaman ormi qaroomsamanii ormi qaroomsamanii. وفيه يعصرون Ayyee ormi qaroomsaman jetteen ormi qaroomsamanii ormi qaroomsaman jetteen eegaa mata gartee uffattuu saniiti. Ormi qaroomsaman ormi qaroomsamanii min al-ighaazati aw al-ghawzi jetteen al-ghayz jechuun al-mataru rooba. وقد غاث الغيث الأرض يجون صباتك يدين وغاث الله البلاد يغشيا غوثا جتشو يغ غاري دقا يغيثها غوثا جتشو أمطرا فمانا يغاث الناس جتشو يمطرون جنان غروسمني وفيه ناجزة وفيه يعصرون أمت سنين كيزتي يعصرون يعصرون جنان يعصرون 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 جدين يعصرون يا هاي غاري لما أنتنا قشنفتني قشنفتن جدين نباساني نباساني قشنفتن جدين ديبو في وان تكو تكو دوغن يعصرون الأشياء التي تعصر جنان قال نبي السمسم آيه والزيتون جنان أراد البلالباني يقع نمبان جدين يعصرون يجورا gurruu beeyladoowwanii hunda akkana dhaw dhaw godhan boo aannan haayya hin garree haaya ati moomma gartee gaarii dhagaayi harka lamaan elmiti gartee loon akkasi ka cunfattan yookaan inaba kana cunfaniiti dhugan gartee dheebuu hundaaf ta'a. Gaayyee gaarii dhagaa maantana jennaan ayyee odoo deemuu kaanis gara kaaniin dhorgatee gas waan ni ta'e malee. Akkasi gaariidha maantana jennaan ayyee gaafa kanaaf gaafni gartee roobni jiru kana haayya gaariidha gaannan kunilleen ka. Ayyee tole gaa maantana jennaan ayyee tole gaa tola booyi. Namni tun roobne isaa akkuma Aboo achi booda amataa roobsaa rooba kan namanii jiru waa sunnaa sun kan jiru dhageessu kun. Ama torban beelaa san malee katti aanu kaasaa jirru gaariidha gaasi jalaa bateeti. Yookaan sunnaa soofii haasiluuna kan jiru gartu. dheebuu jira jechuudha jedhama dheebuu jira. Dheebuu ama torba kuteen haji. Amata san boodaa barkudhamu. Ayya tolee gaayii deemnuun. قال الملك Mootichi ni jee. ائتوني Abooli mana dara'u nama isa bira jiruun. Ituuni nakkoottaa nakkoottaa jennaan tanamarraa himan tun. Haya haasawni namni nama fidu kuni gartee naman qoobsu. Yookaan dubbiin isaa dambanya. Haya boosani gartee gaarii dhagaa namni jabaani. Ituuni natti qoottaa jetteen natti qoottoo. به Poolis jeen kaawwalle. Isa saniin natti qoottaa deemaa fidaa jeen kaawwa. فلما جاءه الرسول Zafxiyyaa keessaa gartee gaariidha. Ayyee hidhaa keessaa mana gartee gaariidha hidhaati. Fidaanaa fidaa Yuusufoo qiyyanaa fidaa jennaan ayyee. Aboo numa gartee inni kunis numa daabu. Duraanuu gartee gaariidha gaayii dubartumaa hiisisee gartee. Tonkolanya. Haaya duraanuu gartee tonkolii hiisisee. Haaya si'e soonuu gaafa daanyaa waaja bulchan akkuma isaa kana bulchuudha. Haya, kabira kayo kama mariete mariyo mariyo jamire. Haya kattuma jeja kan nekam. Itu ni natti qota jetten bihi. به Isa sani natti qota dafa Yusuf fida jetten kharshalleedha. فلما جاءه الرسول Hogguma ergaan dhufe hogguma ergaan dhufe Ibrahimee Yusufitti hogguma dhufe. قال ارجع إلى ربك Aboo deebii gara gartee sayyida keetii jennaan gara sayyida keetii. Maal eenyu kana jabu? Falammaa jaa'u jechuun jaa'a ilaa Yuusufa. Ergaan hogguma dhufte. Haayya ajajoonni gartee inni itti ajaje gaariidha ergamtoonni dhufanii Yuusufitti arrasuulu ergooleeyya. Haayya wastadacaahu isa yaamuu barbaadan ilaa hadrati ilmaliki bakka mootiin jirutti wa amarahu bilkhuruuji min assijni qaala Yuusufu lirrasuuli jetteeni Yuusuf ergamtootaan ni je'e. Ergamtootaan ni je'e. قال ارجع إلى ربك. Aboo gara sayyida keetii deebi'i kanuma deemaa baasaa jeesanit deebi'iti. فاسأله. Isa gaafadhu jennaan isa gaafadhu. ما بال النسوة اللاتي. Maali haalli dhalaaleedha jennaani mikinaatan hidhameef baru malee hin ba'u bakka. Kokko fincilanyaan fincilan maqaaseu. Haaya aboo hidhaadha jirta hidhaa kasiin jala waa'ee eenna qabu qofa. Maa baalu niswati. Waaniin irratti hidhameef baru malee. Ayya waliyyatan fudha jeeni. Haa deem. Jabdu gartee dubbi. Maal jetta? قطعن أيديهن. Saaloo gaafadhu dhaqiitii. Daanyicha gaafadhu jannaan gaafadhu aziiz. Hayyee maa baalonni su'ati maali haalli dhalaaleedha. Allaatii qaxxaanaa qayf cicciran san jette eydiyahunno. أيديهن. Harkoolee isaanii maali dubbiin san jetteen maali dubbiin suni. ربي. Gaariidha maali isiin isaanii. أمروا بأن يسأل الملك عن ذلك وتوقف عن الخروج هم بوكم جيا من السجن درام بوجي جنان ولم يسار إلى إجابة الملك واتين سكرتي موتيشا جلا ديدتين يدير للناس أكنا ما ملسوف ديما براءة ساتي جنان أيه أكا وري غرتي سياسة خن إني خن غرتي غاري دغانا ما وإلا كمي كان جنين قل قل إسا Haayya biyyatti himuu deema. Ani qulqulluudha fayya nagayaan cubbuudhaan hidhame. Haaya gaan keessa keessa hin jiru waan isaan naan jaansan. Akkana jechuu deemaa bara. Hayyee waan zaata jaanibii jennaan wannahu hayyee gaariidha jetteen hayyee tole gayi. Hayyee gaariidha jennaan hayyee tole gayi. Zulmuyya miidhaadha bikee dibraatil aziizi. Haaya jaarsi gaarii jaartii hoyitidha. Haaya dukkana wayii argite wannuma deema jedhani. Dukkana isuma qofaaf deema jedhanii dhageessee gisee waa haasawu. Haaya sun keeyitii gartee Imraatul Aziizi. Haaya tonkolanyaa jaartii isaati. Zulman bayyinan. Isiin manuma hin jirtu maal na deebifti jechuun isni jira. Yeroo hin jirtu isin wayii duute. Hayyee walaqad ala aataa alayhi salaam min al-ilmi jetteen hayyee sabri. Obsa bareeda qaba. Suuta deema jennaan Ibrahiim Nabi Yusuf on jarjarallee hin qabu. Hayyee an tasawwurii walii haadhaa thabata fi sahih. Hayyee min qawlii sallallahu alayhi wasallam. Nabi Muhammad walau labistu fi sijni jetteeni. Wayi namni akka Nabi Yusuf hin jiru jeeban Nabi Muhammad akkamitti boo. Osoon sijnii keessa taa'e maa labisa Yusufu. Hanga Yusuf taa'e osoon taa'e. Laajabtu daa'ii guyyaa ergaa na fidan jetteen. Hayyee hoggusuman baay'ee bari. Akka ifin qulqulleessaa kanan jea karshallee dila san tureef hin jea aboo bayin eega dhufte alhamdulillah jeetumaan shukuruma alhamdulillah jee haya gaarii dhagaa dafee baajeeba haya tole taphan ta'u jeeboo Nabi Yusufoon yaani rasuula alladhii jaabii yaduu jannaan ilal maliki deemnuna deem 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 gaaboo. إن ربي خالقني قيا كيدهن إلى ثاني نبيغ جنان إلى ثاني نبيغ بو إلى ثاني نبيغ جنان لون نمجرتي متي جنان ونسر سرام نسمان وتعيسي مري أجون جرتو آي وانتي وقو آدي دي بطي کرتے تا جاي ديم آي إنما دبين دران زليخا بيچا بira jirti amma dubartoonni dilli harka ibcireessan haya gaarii dhagaa maaltu jira re awwa dubbiin gaagarara hundattuu qoytuudha deemnuun firraa akka gaafatu. Qaala jee hayyee qaala jee jennaan eenyu jaaboo hayyee qaala jee duuba maal jetta. ما خطبكن gaariidha jennaan gaariidha jeeyya akkasii gaariidha jennaan tole gayii ilaa isaanillee ni beekam. Taganaa isaanitti yaadna yaadanii fi maarriyoollee ni beeka jee. Qaala jee maa khaxbukunna aziiz maali haalli keessan jetteeni. Gaafii wayitu karaa gartee gaariidha jennaan mana hidhaa kanaa dhufe maal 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 ayi achi dhayna akkasii mi dubbiin as kannaa yookaan achi dhaytanii hu'ee maa khaxbukun isaa dhufte dubbiin ee kadamichi wayii jiraarees maa khaxbukun maa shaanukunna maali haalli keessanii izraawattunna Yuusufa izraawattunna Yuusufa jiboo راوتن يوسف aboo maali gaadis ay wali gannuun dhiisin gaa izraawattunna Yuusufa abootichi oofe haa quraan راوتن wayita barbaaddaniin keessatti يوسف Yuusuf wayita barbaaddaniin keessatti عن نفسه hayyee lubbuu isarraa wayita barbaaddaniin keessatti قلنا حاش لله gaariidha gaayi gaarii gaafa namni nama kaase qooquma bargarte boodii mee maa qaxbu kunnaa kanan gartu hayya dheengadda gartee gaariidha gaayi isii qofa dubbateemi kanuma Ibraahim gaafa kanuma Yuusuf gaafate gaafatama maa qaxbu kunna yaa dhalaalee jetteeni maali haalli keessanii izraawattunna Yuusufoo راوتن يوسف wayita Yuusuf barbaaddaniin keessatti cina qabeessa hayyee wayita Yuusuf barbaaddaniin keessatti kaannahu qiila famaadaa qaala almaliku baada nablagahu arrasuula jechuudha maa qaala Yuusuf wal gaariidha gaabbaleessu hayyee tolli gammantanettiin wal maanaa maa shaanu kunna إذ راوتن يوسف عن نفسي وقد تقدم معنا المراودة غاري دغا دبريمي وإنما نسب إلينا المراودة بربادي زوني غرا ثاني الكسب لأن كل واحدة منهن وقع منها ذلك موچان كان موقع خاتني ديمنين جانيتي آي خو موچان كان منمو متت من بولفتو جاني آي نمو بربادي موچان آي أول هچر وزن تو كلن غرتي غاري دغاي آي تولي خمد الرايين انجو آي تولي غاي جاي بربي تتنا بنيبر آي dhiira akkanaa tana bira salaata taawwaatanii jedhanii jaarsa isaanii sila. Aya tole gaa'ii duroo hedduun gartee dhaqqaba. Gaarii. Ayya araada jetteen ومن جملة من شما من شaya gaariidha gaa'ii. Wanni inni gartee dubbate kun hayya jaartiin aziiz isa barbaadullee. أراد بنسبة ذلك إليهن وقوعه جنان منهن بالجملة قولي قالت سركمنك. كما كان امرأة لبايا يا عزيز جنان أي غاري دغاي أي تسريعا جنان بالنسبة ذلك إليها لكونها امرأة وزيري هو العزيز يجود جنان واجبنا عليه بقولهن آي إنني سغادي كو جارتي دانياتي آي يتي كوچي كبيتما قاسلا قال بكي مدي جرو جرامره آي خرو ولو كبيتي سان كنا كنا جيجي ها ديف نونا يبليزو صلاة إلى جارتي عزيز ها قلنا حاش لله قلنا نجني حاشا لله الله تما جن ما علمنا عليه نتي يوسف الرتي وام بينو سوء عمتو وام بينو قالت امرأة العزيز أيه غافاس بيوني دبتني جنان جچون جرا مالتي سمبرا جرا أيه من أمر سيئ بيدان ينصب إليه أيه غرأي سائر كفام جنان مچان نگه قبا mucaan fayyaa qaba jennaan rakkoon qabu ayyee gaariidha jennaan wama dhalaan taatu taane gaanuti aaya sun gaa rabbuma nama fida waan sanii ka akkas tattaane tattaane waan tattaane walaakin ammoo hamtuu isarra naga inni kara kana nu kokkotaasisuufi aaya attaasuufi maariyyoon qabu mucaa hamtuu biraa takka illee hin qabu wanjal yellam isa biraa waa takka hin qabu آیا قل سیاسہ کرتے گاری دکھنا رہی یہ فتوک جتے وہ ہاتھ رفشہ حالت امرات العزیزی دفتے وہ امرأة العزيز جارتین عزیز جتے جارتین عزیز نجتے الآن الآن مال جتے وہ حالت امرات العزیز جتے الآن الآن آئیے جارتین عزیز نجتے الآن أمانتنا جدين أمانتنا حصحص الحق عيني فبه ثبتت جنان عيني فبه راودته ورا قرا چفتنا يا تزيت آي إساس وادر إساس وير كتي إنار كنن وجي بر دراي دميمي بركة برباد سني زوانر كنسيني هاي أنكم إيجان كا جيلتو دب ديبرم. Hin dhabne? Hanguma duraan ijaan qaqqayyatu sanuu dhabdee bara. Eegaa wayitti hafteere dheebuun itti buute. Hii duuba wali qabaadhaa bara. Haaya wali qabaan biyyattii isaa bara. Haaya gaariidha. Haalli gartee gaariidha. Tasaatti cidhiiseetuma maa baalu niswati laatii qaxxaalee iddoon dhalaaleen mikinaata harkee ciraniif sannaan galle. Taankaa beektee wal mokkoranii quba qabaa mire. Haaya sannaa gaafadhu. Fitinaan eeysaan isaan hunda kuttee akkas taate maarriyyoo. Formishiin namni fiduu jira nabi Yusuf warra asiitiin. Wayi dhalataa achiiti. Haaya gaari formishiin illee namni dhaatan fiduuf wayi jira jiraare. Tokkoo fi maariyyoo haaliqa isaa malee. Haaya takkitti sannaa dhaqaa gaafadha. Jannaan yaaboo maalimna alee gartee gaarii dhagaanuma tokkos tattee malee tun xabiuma dubartii digaayi. Qalbiin waa ta'e mucaani malee waa takka min su'i. Badii takka hin qabu. Haaya hogguma kana fut goote boo ayi guddoon taanis. Hayyee tole gaayyaan haraawattu jette boo. راودته Ilaa hanga irraa jaarsatti nimni haqeessi. Haaya ajaa'ib. Ilaa hanga irraa cubbuma sanii wajji jirate ajee. Allaatti magan magan jetteen maganii allaatti magan jetteen macaadallahi. Haya tole gaayii. Hayyee tole gaa munazziyatan lijaanibi jetteen qorratan alaa nafsiya. Aboodii isaa dubartoota sannatu akkas goggodheewi. Al'aana arraan tanaan keessatti asaasalaku tabayyanaa wazaara jetteen arraa inni mul'ate. Arraa inni mul'ate inni mul'ate jennaani. In qaxaalakku jennaan anil baatili bizuurii tole maal jetta. أنا راودته Anatu barbaade عن نفسه lubbuu isarraa anatu barbaade. إنه ولم تقع منه مراودة جد لي أصلاني موچوان نبربادون قبو ديفا خيو دوكي هاريوتي هاي نما تكاف نار كابي ملي سلاكم قدو نما هاي غاري لغا جچو ديمتي هاي ابو أنا راودته عن نفسه أنا تبربادي لبو إسرى جد أنا تبربادي إنه إني دوبا لمن الصادقين warra dhugaa dubbate irraayi warra dhugaa dubbatu irraayi warra dhugaa dubbate irraayi fi maa qaalahu yaa aziiz waan amma dura siin jeesan keeysattis ayyee tole gammaan tana gaariidha waaraadat jechuudha gammaan tana bilaana zamaana jechuudha gaa takallumi abiyaazal kalaamiyaa ayyee tole gaa mucaan nama ajaa'ibaati jette bo Hayyoo namachi was beekaa ijaanuma si garte kasi gaarii haa deemu ifoon geesse. Hayyee tole gaa dhaalika jiboo. ذلك Dhaalika jennaani talabul baraate qulqullina barbaaduun Ibraahim Yuusuf san jetteen hayyee ليعلم akka beekuu fi أني لم أخنه yaalama allaa wallaan akka mul'isuuf jetteen allaan akka beekuu fi ilmii zuuraa jennaan yookaan yaalama. Akka mul'isuuf jennaan anni lam akunuhu. لم أخنه بالغيب Kaisa gadda untaane jennaan kaisa gan untaane. إن الله Hayyee gaarii dhagaa waa kaisatti hafti yookaan akka waan inni isa ganee fakkaata. Asii ba'ullee bakka bireetuun dhaqu yookaan. Hayyee tole gaayii akka beekuu fi yookaan akka mul'isuu fi anni lama kunuu jennaan ani san ganuu. Ani yookaan isa gartee gaariidha kaisa kadda untaane akka beeku. Bikki tun keessa waafte haati manaa bira jirtii bire waan tanan ta'in illee cubbuu biraatti iidaate akka khiyaanaa dalage gartee gaariidha gaa galmeessummaa. Tole gaayii anna Allaha أن الله Allah laa yaadiin qajeelchuu. كيد الخائنين Allaan hin guutu jennaan laa yaadii. Allaan hin guutu Allaan hin guutu Allaan hin guutu keeydal khaayiniina. Ilaa warra waa qadda'u jetteen ilaa warra waa qadda'u. Ilaa sharmuuttoota jetteen bakkaan hin ga'u. Ayyee keeydal khaayiniina jennaan ilaa sharmuuttootaa bakkaan hin ga'u. Haaya qaanyi booda ansa malee. Ayyee tole gayi. Ayyee bilghaybi haala inni fagoo jiruun jennaani. Ani khiyaanaattiin dalaguu lama kunuu biyaali olmaana. بزار الغيب يجود والجار والمجرور في مال نصب الأولاد وغائب أني على إن الرافقات أنا غائبة آية غاري دو أنا غائبة أنا يجو إلا إنه قال ذلك قرته وفي السجن داخل سجي بدنا أخبره الرسول آية بما قالت النسوة أن لا لين جت سيغا فورميشن دفير وما قالت امرأة العزيز يغا خون سجي وقيل إنه قال ذلك وقد صار عند الملك موت كبيرة آية جوان كده آية وذهب الأقلون من المفسرين إلى أن هذا يجون من كلام المرأة العزيز والمعنى ذلك القول الذي قلته كان ينجي في تنزيه سام كل ليس جيتي من أمراتي والإقرار على نفسي نمني بديك أبوانما شيطاني أنما خاص آية ليعلم يوسف كبيكم أني لم أخنه آية فانسب يجون إلي ما لم يكن قرت منه وغائب أني آية تولي قبل سلطاني آية كسيمي الله لا يثبتو جنان أي رقاسسو أي جتش سري أفان كاوت خائن توتا جي أو لا يأتي في كيدي هلا ساني كبكان جان آية الله نقول خراتي رتي مرا جنان خراتي غاري دغاي حركتي قورسا جتي أي بوجاي ربيتي وما أبرئ نفسي أي وما أبرئ نفسي عن العبودية وعن كل ليسو بولي غاوچت آیا تو لے گئی ما أبرئ خنا أچھی أچھی سوامراتي کسے ہونا تو لے گا ما أبرئ نفسي شيخ نبي يوسف فوده وني تري زول.